Akkam jirtan jirra badhaadha jirra walitti deebinee jirra kutaa jaaffaa isaatiin jechuudha. Hello hordoftoonni keenya akkam jirtanii jirra bareeda jirra har'ammoo kutaa jaaffaa isaa kutaa torbaffaa kutaa torbaffaa yookiin immoo ulaagaa torbaffaa fudhee dhiyaadheera. Warreen hordofaa jirtan warri onni jettan dubbisaaf akka isin kakaasu beekuuf akka isin kakaasu abdiin qaba. Daqiiqaan xiqqaatullee waan walitti qabaa ta'ee dudubbachaa jirra. Garuu warri dhaggeeffattan sirriitti yoo dhaggeeffattan qaama biraa biras akka ga'u share like flow soo gootan namoota biroo biratti caalatti hin ga'a. Asan dabalatee kitaaba isinii eeraa waanan deemuu fi artikiloota irraas review godhee waanan fiduuf kana achirraas eeruu argattan jedheetiin amana. Egaa har'aa mata duree torbaffaa kanarratti mata dureen torbaffaan kun ulaagaa nama taasisu ulaagaa gaggeessaa guutuu taasisu waan keessa hafan qabne amala namaa ta'uu keessatti amala gaggeessaa ta'uu keessatti waan keessaa hambisuun hin danda'amne waan dhabuu hin qabnedha jechuudha. Inni kun jechi kun empaatii jedhama afaan warra birootiin. Empaatii jechuun naatoo marartee garoo ta'uu jennee hiikuu dandeenya afaan oromootiin. Egaa jechi kun yeroo jalqabaatiif kan itti maayii bahame kan itti fayyadamuu eegale sababa namoota lamaatiin Karl Rogersii fi Heinz Haut nama jedhamuun waraana addunyaa lammaffaa booda jechi kun akka itti fayyadamu jarri kun leellisa jara kanaatiin kakaasuu jara kanaatiin hamileessuu jara kanaatiin akka kara gaggeessummaatti dhufu akka dhalli namaa kana qabaachuu qabu amala kana gabbifachuu akka qabu yeroo sana irratti walii galanii jarri kun dubbachaa ture jechuudha. Akkaataa waraanni addunyaa lammaffaan itti dabre namni hunduu ni beeka jedheetiin yaada. Sababni isaa waraanni sun gara jabummaa dhalli namaa walii isaatirratti qabu kan sirriitti ifa baasee ibse kan akka malee qabeenyi dhalli namaa kan itti miidhame ture. Sababa kanarraa ka'ee gara jabummaan kun yoo hammaate addunyaa kan balleessu Nikularii odoon taane gara jabummaa dhala namaati walirratti jibuu waliif nahuu dhabuu dhala namaati jedhanii waan yaadaniif dhimma kana jajjabeessuu irratti fuulleffatanii jiran jechuudha. Sababa kanaatiin jarri kun amma yeroo ammaa kana keessaa hafuu kan hin qabne gaggeessaan tokko gaggeessaa ta'uudhaaf amala kana qabaachuu qaba. Amala maaliiti? Naatoo. Empaatii jechuun miira nama tokkoo seenaaf muuxannoo nama tokkoo akka inni dhukkubsatutti as taa'anii dhukkubsachuu danda'udha jedhama. Jechuma kana kan fakkaatu simpaatii jechi jedhu jira. Simpaatii fi empaatiin yoo hiiknus walitti dhiyoodha hoo yaamnus walitti dhiyoodha. Konseptii wal fakkaatu yaadrimee wal fakkaataa qaban. Haa ta'u malee simpaatii hoo jennu waan gubbaarratti waan gubbaa keenyarraa mul'isnu malee waan dhugooman isaa argisiisuu miti jechuudha. Harka caalaan isaa gubbaarraa hoo ta'u empaatii jechuun immoo keessarraa dhugaarraa kan ka'e kara namaatti kan qabnu. Empaatii jechuun jecha afaan Giriikii hoo ta'u hoo jennu keessa gara keessaa jechuu ta'u paatii jechuun immoo naatoo qabaachuu bakka isaa cinqamuu
safar godhuu jedhanii hiikama jechuudha. So onneerraa keessarraa namootaaf marartee qabaachuu jechuudha. Yookiin miira isa tokkoo bakka bu'anii seensi godhuu, currisa isaa dhaggeeffachuu, dhiibbaa isaa dhaggeeffachuu jechuudha. Egaa miirri bifa kanaa kun gaggeessummaa keessatti gabbifachaa kan deemnu kan dhagna godhannee ofitti qabachuu dandeenyudha. Hubadhaa, yeroo ammaa kana naatummaan keenya marartee walirratti qabnu harki caalan isaa impaatii odoon taane simpaatiidha. Simpaatii jechuun gubbumarra fakkeessuu. Imimmaan ni buusaa, ni kolfaa, garuu dhugaan kolfu. Imimmaan ni buusaa, garuu dhugaan boo'u. Sin jaaladha sin jedhaa, garuu dhugaan sin jaalatu. Waan jaala kee ta'e sitti fakkaata, garuu dhugaa jaala kee hin ta'u. Kun walitti dhufeenya hawaasa keenyaa waan akkaan miidhaa deemaa jirudha. Waan akka malee miidhaa jiru waan ta'eef egaa warri carraadhaan viidiyoo kana argattanii dhaggeeffattan waan kana gabbifachuu deemudha. Kana hoon jedhu ani gaggeessaa hoon jedhu gaggeessaa jedhee mata ture waan eegaleef malee wanti kun hundi nama hundaafuu barbaachisudha. Namummaa irratti nama tokko irratti hin dubbachaa jira waan ta'eef isa kanarratti haa xiyyeeffannoo. Emotional intelligence kitaaba Daani'eel Goolman akka ka'umsatti fudhadhee jira. Kana sirriitti ilaaltanii bilchila miiraa kan jedhu kan Dr. Iyyoob Maammoo viidiyoo kanaaf riifar godhee jira. Artikuloota dabalataas lallaalee jira waan ta'eef mata duree kanarratti impaatii, simpaatii jettanii hooseentaan guugiloo gootaan waan baay'eetu argama waan ta'eef jabaannee irratti haa hojjennu. Dhaloonni har'aa yoo hojjetin dhaloonni itti aanu waan irra dhaabbatu qabu waan ta'eef sadarkaa yaadatitti shaakalaa deemu jechuudha. Barri isaa bara beekumsee faayidaan isaa itti laafee waan ta'eef sababoota garaagaraatiin kana sirriitti itti haa fayyadamnu jedha.